waliin turtii gaarii. Dhibeen vaayirasii koronaa addunyaa guutuu tatamsa'uun lubbuun namoota hedduu akka baalamu kaarcaa jira. Biyyoonni hedduun dhibichi kun nuti jedhanii yaaddaa turanii kunoo itti ta'ee wareegama qaalii kaffalchiisaa jira. Dhibeen kun namoota sadarkaa kamirrayyuu jiranii miidhuu akka danda'us yeroo adda addaatti himamaa jira. To'annoo dhibee kanaa keessatti qaama miidhamtoonni xiyyeeffannaa argachuu akka qabanidha. Obbo Balaay Taaddalee itti aanaa hoogganaa biiroo dhimma hojjetaaf hawaasummaa Oromiyaati. Vaayirasii koronaa kanaan saaxilamuu danda'u jedhamee yaadamee magaalaa Dukamii fi Galaanitti namoota miidhama qaamaa qaban harka qalleeyyii daa'immanii fi dubartootaaf deeggaruu dubbatan. Galaanii Dukamii irratti meeshaalee maanguddoodhaa fi uffata halkanii kan geessine. Uffata halkanii maanguddoo 200 ta'uuf magaalaa lamaan irratti fakkeenyummaan kun magaalli hundumtuu biroo hundumaas akka hirmaatuuf yaadameeti. Daa'imman daandiirra jiran abbaa haadha hin qabne daa'imman 200 magaalaa lamaan irraa uffata qorraa tuuttaa binneetti kan geessine. Shamarraniif qaama miidhamaafi bakka tokkotti immoo ijoollee warshaa keessa jiran miindaa isaanii baay'ee gadi bu'aa ta'e. Gargaarsa kan hin qabne meeshaa qulqullinaa saamunaa alkoolii fi kan isaan qaama isaanii nageenyatti eeggatan qaama sadaniif iyyuu baay'inaan gara nama 600 kan ta'an jechaadha. Olmoos biiroon keenya baajituma qaburraa gara qarshii 200,000 kan murteessee dhaqee bitee kenne. Isa kana kantiiboonni fi qaamni mootummaa bakka jiranitti laannee sagantaa harka dhiqachuus ogeessaan fageenyi walirraa akkam ta'uu qabu. Uummanni vaayirasii koroonaa irraa of eeguu fi waaqa kadhachuun qulqullina isaa eeggachuu akka qabus dhaamanii koreen tola ooltummaan hundaa'ee hojiiwwan gaarii hojjetaa jiran fakkeenyummaa godhachuun qaama deeggarsi barbaachisuu deeggaruu akka qaban dhaaman. Dhukkubni kun dhukkuba qilleensaan hafuuraan vaayirasiitiin dhufedha. Tokkoffaa irratti uummati keenya dhimma kana ittisuudhaa fi Waaqayyoon kadhachuu qaba tokkoffaa kan nama fayyisu isa waan ta'eef. Lammaffaa immoo hubannoon beekumsi nama eega waan ta'eef waan ogeessi fayyaa kallattii miidiyaan koominikeeshiniin kenne hojiirra oolchuun. Sadaffaa warri dhaqqabamummaadhaa fi bira ga'ummaan caasaa mootummaas miidiyaas bira hin geenye harka isaanii dhiqachuu, tuttuqqaa meeshaarraa fagaachuu, hafuura namaarraa fagaachuu. Maaliif qaama miidhamaan kanaan miidhame jennaan, maanguddoon miidhame jennaan namisa bira ga'u hin jiru. Sinumaa miidhamaadha. Sinumaa dhibee adda addaaf saaxilamaadha. Ammas dhibee qabnu irratti dhibee biraa kan daballee fi amma dhimmi kun darbutti of eeggannoo cimaa godhamuu qaba. Yaaddoo guddaa sodaa guddaa keessa galuu hin qabu. Dhugaa dubbachuudhaaf mootummaan tarkaanfii gurguddaa fudhachaa jira. Nu nama kallattii mootummaa kan fudhannee gorsa mootummaa nuu kenne gorsa ogeessi kan fudhannee ofii fedha anaa fedha jennee aadaa bareedaa sana keessaan ba'aa jedhamee isa dagachuu danda'u qabna. Of oolchuu qabna. Lammii oolchuu qabna. Qaama miidhamaa miidhamnaan miidhaan isaa dachaadha. Kan isa gargaaru hin jiru irraa baqata namni waan ta'eef bakkuma jiranitti harka isaanii eeggachuu miila isaanii eeggachuu saaxilamummaa biraaf akka hin saaxilamne ergaa hin qabaa jechaadha. Of eeggannoon gaariidha. Nus bakka isaan of gargaaruu hin dandeenye dhimma kana of to'achuu hin dandeenye heeruu nu dhufeennaan qabeenya qabnu uummata garraamii uummata qajeelaa qabnuun sochoofne uummata keenya bira ga'uudhaaf koree of dandeenye ijaarree hojii keessa galee jirra. Heeruun karaa barbaadame namni kanaan humnas dandeettis hin qabode biiroo keenyaaf heeruu kennee caasaan keenya gajjallaa jiru abbaa qabeenyaachi jiru riisoorsichi jiru sochoosee biraan ga'uu danda'u qaba kan jedhu qaba. Obbo Daraaraa Xaafaa pirezidaantii Federeeshinii Waldaa Qaama Miidhamtoota Oromiyaati. Dhukkubichi yeroo ammaa kan addunyaa weeraree jira. Addunyaa weeraruu irra darbee biyya keenya Itoophiyaatti seenee jira. Kun immoo dhibee baay'ee yaaddessaa fi baay'ee suukkaneessaa ta'edha. Irra caalaa namoonni dhibee kanaaf saaxilaman immoo qaama miidhamtootadha. Haala wantoonni garaa garaa dhibee kana ittisuudhaaf gargaaran guutummaan guutuutti qaama miidhamaan of harka galfachuudhaaf illee kan rakkoo ta'utu jira. Fakkeenyaaf
bayi ina kama midam tota na noke nya ke sajran akada ban ni faya amerika ne setti gara miliyana torba kuma di kuma furtama na noka na oromia ke sajra hala kaba taman dan indae ragan funana mi achol ufusa turako da darbes hawas ni base mul surat tisrako gurgudda jiratin alatti kama midama makana ballatu to jira kanning ke samo persentan gara saddit tami shadi wal kantau padia ke sajrat padia ke sa yummo nanno bishan hinjire nanno bishan hinjire jira accessibility in barbach sudan dinga kan hinjire bakka bufata len fayya hinjire jira iddo kasi kana ke sattimo virusing kuni adunya ne werare badia romia ke sa ingalo jechu indandein of sobuta aichu kanaf kama midama persentan zaddittami shankun kan badia romia ke sa jiratu kan dabbo tim bitatenya tun qabu heye saye sangaditi kama midam tota jiran kana kesas kan of dande mata satin jirate bulu persentan shankofada persentan zagaldami shan qoranno kan mirkanae heye sada ye saye sangaditi keru bifakanan motumman ti fanno kenne bajeta imma kanatif barbaachisu ittisabare chi kanatif barbaachisu qama midamtota vulnerable taan kana warramo gatti baan saate laman kanafi contributioni amma imma mirgana mumma dabuti mirgana mumma ke samu mirgalu bunjiraachuti mirgalu bunjiraachu qama midaman abejechun immoyu adunya kanarra wanta umurati yechuda sakanaf nu kan jennu akka federationi qama midamtota timotumman xiyyeeffannoo guddaatti kennee nu cinaa dhaabbachuu qaba. Nutamma dhimma kanaan walqabatee karoora baafannee jirra. Karoorri nuti baafannee jirru karoora ji'a tokkooti. Karoora ji'a tokkoo kana keessatti qaama midhamaan Oromiyaa keessa jiru martuu tajaajila isaaf barbaachisu hundumaa argatee haalli ittisasaa kunis hubannoon isa bira gahee akka irraa walaba ta'uu danda'u irratti kan hojjechuutti jirru jechuudha. Karoora baafannee kana gadi buusnee jechuudha. Karoora kana keessattis immoo baay'ata barbaachisa waan ta'eef gilooviin harkatti godhamu kuni baay'ata barbaachisa. Keemikaalli farra vaayirasoota kana jarmiiwwan kana ajjeesuu danda'u kan harkatti dibamu kunillee jara kanaaf hin barbaachisa. So akka waliigalaatti gandoolee Oromiyaa keessa jiran gara 17,000 qabna. Gandoolee Oromiyaa keessa jiran gara 17,000 jiran kana hundarratti mootummaan baajata bobbaasee ramadee haala itti qaama midhamtoonni kun hundumtuu argachuu danda'an haala mijeessuu qaba. Kanammoo haala mijeessuu kan danda'u caasaa mootummaa sadarkaa adda addaatti jiruun wajjiniin walqabatee biiroo dhimmaa hojjetaa fi hawaasummaa akkasumas waldaalee qaama midhamtoota sadarkaa naannolee kaasee hanga magaalotaa bulchiinsa magaalotaa kutaalee magaalotaa fi akkasuma godinaalee aanaalee fi hanga gandaatti gadi bobbaasee akka isaan fayyadamaa ta'an gochuutu irra jiraata. Hawaasni xiyyeeffannoo kennuufii qaba. Eegumsa taasisuufii qaba. Mootummaan adda durummaan xiyyeeffannoo kennuufii qaba. Hojiin tola ooltummaa dhimma dhibee kanaa wajjiniin walqabatee gandaa gandatti gurmaamee koreedhaan waan tokko tokko hojjetamuutu irra jiraata. Aanaarratti bulchiinsa magaalotaa irratti akkasuma hanga sadarkaa gandaatti kennamuutu irra jiraata. Hojii tola ooltummaa kana keessatti immoo dursa qaama midhamtoota kanaaf kennuutu irra jiraata. Ispeeshaalii dubartoonni qaamtoota ta'an immoo moor kan miidhamanii waan ta'aniif isaaniifis xiyyeeffannoo addaa kennee mootummaan haalatti isaan keer ta'uu danda'an kana jalaa ooluu danda'an baraaramuu danda'an irratti xiyyeeffannoo kennee caasaasaa waliin waldaalee qaama miidhamtootaa waliin waajjira hawaasummaa wajjiniin dhimma dubartiif daa'immanii wajjiniin warreen kun kollaabureet ta'anii walitti dhufanii haala walitti hidhaminsa qabuun walfaana yoo hojjetan dhibee kanarraa
qaamni midhamaan bilisa ta'uu danda'a. Qaama midhamtoonni gosa midhama isaanii akkaataa fedhii isaaniitti deeggaruun vaayirasii kanarraa baraaruu akka qabanis dhaamaniiru. Mallattoo dhukkuba kanaatiin qabamee gara mana yaalaa yoo deemu qaama midhamaa yaala argachuu hin dandeenyetu jira. Fakkeenyaaf qaama midhamaan hubama dhageettii qabu tokko mana yaalaa yookiin buufata fayyaa yookiin hospitaala naannoo isaa yoo deeme tajaajilli inni argachuu qabu sign language yookiin aflattoodhaani. Dooktarri bakka sanatti tajaajila kennu kutaa qorannoos haa ta'u kutaa kaardiis haa ta'u tajaajila kennuudhaaf qaamolee kana keessatti caasaan dhimma lubbuu namaa baraaru qindaa'achi keessatti jiraachuutu irra jiraata. Ogeessi fedhii addaatiin leenji'ee ba'ee biyyaas hospitaala tokko keessatti namni tokko jiraachuutu irra jiraata. Because baay'inaan qaama midhamtoonni kun immoo jiru. Even sadarkaa barnoota olaanoo yuunivarsiitiidhaan ba'anii bakkee jiran hedduu jiru. Kan baadiyyaa Oromiyaa keessa jiranis immoo hedduutu jiru. Magaalaa keessaan jiranis hedduu jiru. Isaan kun kan isaan fayyadaman sign language mallattoo garaagaraati. Aflattoo fayyadamaniiti kan isaan qaamolee garaagaraa faana walii galan. Kilinika deemanii tajaajila argachuuf rakkoo isaanii himachuuf qoratamuudhaaf himachuutu isaan irra jiraata. Mallattoo isaan dhukkubni isaanii calaqqisiisuu kana yoo doktoratti himatanii yaala argatu. Himachuudhaaf immoo ogeessi sun afaan kana yoo hin dandeenye rakkoodha. Namni kun baraaramuu hin dandeenye jechuudha. Kanaaf mootummaan maal gochuu qaba? Yoo danda'ame yeroo gabaabduu keessatti baajeta ramadee ogeeyyii kanaan eebbifamanii Oromiyaa keessa jiran fudhatee hospitaala mootummaa Oromiyaa keessa jiran hundarratti nama tokko tokko ramaduutu irra jiraata. Koontiraataan haa ta'u bifa garaagaraan ji'a tokkoof ji'a lamaaf hamma dhukkubni kun tasgabbii wayii argisiisutti ogeessi tokko tokko hospitaala tokko tokko irratti. Danda'amnaan buufataalee fayyaa irratti yoo ta'e hin jaalanna nuti. Lubbuu namaatu seef ta'a waan ta'eef. Hospitaala tokko irratti yoo qaqqabe biyyaas buufata fayyaa tokko deemee achitti kan isa dubbisu yoo dhibe hospitaala irra jira yoo jedhamellee gara sanaatti rifeer ta'uu danda'a. Sibiilarra sa'aatii 24 tura jedhamaa jira. Kana keessatti hawaasni odeeffannoo yoo hin qabaanne daqiiqaa 30 gidduutti yeroo tokko harka isaa yoo hin dhiqanne distaansii walirraa fagaateetoo waliin haasa'uu danda'u waliin dubbatuu danda'u adda baasee yoo hin barre haala ittiin ofirraa ittisu waan hin qabneef carraan inni qabu du'aaf saaxilamuudha jechuudha. Dhukkuba kana ofitti fudhatee du'aaf saaxilamuudha. Kanaaf odeeffannoon tamsa'uutu irra jiraata. Gama hundumaanuu sooshaal miidiyaas dhaabbilee miidiyaas hundumtuu karaa adda addaatiin odeeffannoon hawaasa keenya bira akka ga'u qaama miidhamtoonni immoo gama isaaniitiin wantoota dhibee kana ittiin ofirraa ittisuun barbaachisu hundumaa adda baasanii beekuu akka qaban karoora keenya irrattis kan jiru jechuudha. Dhibee kana ofirraa ittisuudhaaf sooshaal distaansii murteessaadha. Nama lama gidduu fageenyi jiraachuu malu beekuutu irraa eegama. Biyyaas meetira lama walirraa fagaannee nagaa wal gaafachuus yoo ta'e alaalumatti haala kanaan nagaa wal gaafachuu nurra jiraata. Odeeffannoo waliif dabarsinus haala kanaan gochuutu nurra jiraata. Wal qaqqabuu akkasumas taanaan nagaa wal gaafachuu harka wal qabachuu maal kun yeroof duudhaa keenya ta'ee yoo jiraatuyyuu dhimma lubbuutii waan ta'eef yeroof tursiisuu nu harkaa badeessa yuun naqu waan ta'eef amma fayyummaan qaama midhamtoota keenyaa hawaasa keenyaa haadholii keenyaa abbootii keenyaa maanguddootaa hamma mirkanaa'utti isa kana achuma kaa'uu qabnaa. Kanaaf distaansii fagaachuu qabnu kanas adda baasnee beekuu qabna. Darbees keemikaalota anfarraa vaayirasii jarmoota kanaa ta'an alkooliiwwan garaagaraa kana mootummaan avveel gochuu qaba. Dhiyeessiisaa dafee hanga sadarkaa gandaatti sadarkaa aanaatti caasaasaatti gadi raabsee qaama midhamaa kana keessa
harka gaye isanis fayyadama ta'u tirra jiraata because asiyon ka ekranchi kana qabatte eddo tokko gaye hoji wayo jedde kana gidduti kranchi kana raqubachu danda keni qaro dabeyen qabate demu raqubachu danda kemikalo ta kana fayyadamani trigodan yerof hala formata techo optionin ni amajiru kemikalo ta kanin fayyadamu di bata kan ini kan gilis ini uang kan akan alih faya demun opsi ini ada metijer. Samunan imbar wajes. Samuna kan ini motumman bete avel gocufi kaba gadi busut rajarat. Atat taman itu. Numti kuneyu ganda toko kesat eddo kamiti. Bishan eddo kamiti berbaca eddo kaminjuru. Saat itu kudeme bishan bita teh kanjirat uko tebulan nijer. Isa kanaf motumman halakamin bishan ini leh Yesu akadan daurat tujecut rajarat. Am sin ani damu wantota ibekana ittisuf gargaram qama kenya fata kenya dikachu mal mal kana yero to tinkenin bians guya to ko kesti yero digdem ya daqiqa soddo masoddo magiddut dikachu nu rajrat saati ku dala magiddut mana kenya ti debine yero gallo kranchi qabanne wilchari qabanne gara mana ti yero debinu daima son dubisin maati son dubisin dura arka kenya dikanne arka kenya dikanne uffata jijjiranne deemine ammas arka kenya dikanne maati hojina sawu mal jechut seenu nurra jiraata of eeggannu gochu qabna because ana sitti okkuba kanaan qabame gale maatinille manatti miidhamuun qabu waan ta'eef haala kanaan qaama miidhamaan xiyyeeffannoo kenne of eegu of tiksuu irra jiraata. Godinale murasni odefanno kan argachu kan indendeñe akka godina guji wallagarfan worren kuni koni odefanno social media kan arati fagatani wanjrani fi qamami amana anno sanat qabnu lubbu sani bararuf wanti adamajiru gama motummatin osorato jetameda kan amsa nani qabu malefe imichidi malubbu bararoti wanta ef amma yero amma kana labsamu kan qabu command posti lubbu ilma nama olchuti kan yero foto tursisne qamni biye bulcha jirus qamni biye bulchuf fedi godate socha jirus hundumtu lubbu nama eddo jirutti dabate lubbu nama olche boda gama gama siyasa sani tiyo adebi an garida amma yero gababdu kana fageje to koje kaji alamat lubbu nama ha olchinu kuni ummata oromo marafi kan amsi anin amu parti le hondo mafi motumma biye bulcha jiruf lubbu kana ha olchinu eddu majrutti ad abbanu yerofi wanjedu asman amsa dabar super bada bikos gartokken haddatani gartokken malingo dane da oromo wanta efi hin olchina lubbu ta e wal matti olchina wanta ef ni bahas ni litas hundumtu lubbun isa olu dafimo mal tawqaba motumman tarkanfi way fudachu tirajrata chuda tarkanfi motumman fudachu qabu kun simmo atataman argu qaba hawasni wasonu igara kesan in fin gara kenya duftani nu barbadani wanu argatan nu argatani fi galata guddan ra qabdu abile nuti galata galfin galchin of kesa tokko OBN ni kanafi ulfada galatoma isinin jechum barbada malif duftani nu gafatan duti kenya duti kama midama lubung kama midama lubu kenya tani nu barbadani ode fanno nu dabarso dafan duftani fi wanta efi gudda galatoma ulfada isinin jechu barbana Obbo Fiixummaa Daaniel biiroo dhimma hojjetaaf hawaasummaa Oromiyaatti dursaa garee hubannoo leenjii fi advokeesiiti. Biiroon keenya akkuma beekamu qaama miidhamaa gahee kennameef keessaa hojiin irratti hojjetamu keessaa qaama miidhamaan isa tokkodha. Qaama miidhamaan immoo akkasumaanu dhibeelee yookaan rakkoowwan garaagaraaf saaxilamudha. Isarratti dabalatee immoo dhibeen yeroo ammaa addunyaarraa isaa jiru kun immoo itti dabalamuun yaaddoo guddaadha akka hawaasaattis isaaniifis yaaddoo guddaadha. Kanaaf biiroon keenya yeroo ammaa kallattii kaa'anii qaama miidhamtootni dhibee kanaaf akka hin saaxilamneef hojii hubannoo uumuu eegalee jira. Keessumaa
media dan kandar bajran wal qabateen anno ke nyekeset FM onjran akasumas media le motuma kan nunfase qoqasanif galun afletodanis satawu kalletti garagaratin sagale danis satawu sambirakka qaqqabuf kalletin kaame karofame hojjeta majira akasumas dabile fayya keset hala sanif galu dandaun hamma namoni afleto kana be kan jiranitti ittifayedemuda dibe kana kasanu batan akasanira ofitti santasisuf kalletti kaame caasale kenya gadifis akadarguta ajira kanaf ballinan irattojeta ajira coronavirus irraa of eeggachuu fi qaama walirraa siquun yaadan immoo wal deeggaruu akka qabanis dhaaman. Dhaamsiin qabu ani egaa hawaasni keenya yookaan biyyi keenya jireenya hawaasummaasaa walitti dhiyaataadhaa walii wajjin jiraata. Jireenya dhuunfaan qabu namni keenya jireenya waliinii malee tarii kun addunyaa dhiyaa keessatti salphaa ta'uu danda'a. Yeroo walirraa hafagaannu jennu yaadaan osoo hin taane qaamaan sooshaal distaansingii osoo hin taane fiizikaal distaansingii ta'uu qaba malee yaadaa walirraa fagaachuu hin qabnu. Hawaasi keenya wal gargaaruu sakaleessa qabu itti fufuu qaba baqachuu hin qabu. Wal baqanna yeroo jennu dhukkubichaaf kallattiin ittiin darbu haala inni ittiin darbu tuttuqiinsaa waan ta'eef qaamni keenya akka walitti hin bubuune taasisuudha malee gargaarsi keenya itti fufuu qaba waliif yaaduun keenya itti fufuu qaba. Kanaaf dhibeen kun haala inni ittiin darbu sirriitti hubannee irraa of eeguu malee hawaasummaa keenya haala miineen ta'ee boris guyyaan kun darbee hawaasummaan keenya waan itti fufuu fi qoollifannaan akka nu uumamneen jedha. Walumaa galatti garuu hirmaannaa hawaasa hundumaa waan barbaaduu fi mootummaanis namoonni dhuunfaanis dhaabbileen garaagaraas irratti hirmaatanii biyya keenya balaa kanarraa akka baraaran ergaan dabarsa. Obbo Sayid Ambassuu biiroo dhimma hojjetaaf hawaasummaatti ogeessa babal'inaa haaromsa hawaasummaati. Tatamsa odeeffannooti. Odeeffannoo akkaataa isaaniif maluun haala isaaniif mijataa ta'een qophaa'uu qaba akkuma biyyaatti iyyuu jechuudha. Fakkeenyaaf gosa miidhama qaroodhabeeyyii jedhamu keessatti dokumentiileen qophaa'an bireeliidhaanii fi sagantaalee ittiin dhageeffachuudhaan waan ta'eef waan sagantaa sagaleetiin darbuu danda'u fa'i qopheessuudha. Inni biraa qaama miidhamtoota miidhama sosochii qabaniif immootu akkaataatti sosocho'uu danda'anitti iddooleen dhaqqabummaan tajaajila hawaasummaa itti laatamu haala isaaniif mijatuun namni kiraanchii fayyadamu tokko meeshaalee qulqullina isaa ittiin eeggatu kana akkaataa isaaf mijatuun akkamitti argachuu danda'u qaba kan jedhu qaamni kamiyyuu kallattiidhaanis ta'e al-kallattiidhaan waan kanarratti dalagu haala mijeessu irratti xiyyeeffannoo gochuu qaba jechuudha. Inni biraa miidhamtoota hubama gurraatiif fakkeenyaaf haalli itti qophaa'u qabu aflattoodhaan ta'uu qabu. Aflattoodhaan saayinaal laangiweej kan jennu kanaan odeeffannoo guutuu akkaataa itti argachuu danda'anii irratti qaamni martiin hojjechuu danda'u qaba jechuudha. Gabaabumatti haala miidhama qaama miidhamtoota giddugala godhachuudhaan odeeffannoo isaa ta'uu fayyadamummaa isaanii gama kanaan jiru dhibee koroonaa akkaataatti ofirraa ittisuu danda'an irratti haala mijeessuun hunda keenya biraan eegamaa jechuudha. Obbo Sayidii, uummanni kutaa hawaasaa kana yaadachuun deeggaruu akka qabanis dhaamaniiru. Gara hojiitti osoo hin socho'in ulee kana ni mirkaneeffadha, harka kiyyaniin dhiqadha, haala mijataa ta'een jechuudha. Bakka naaf mijatuu fi bakka anjaa ta'e ulee kana kaa'uuf nan yaalaa jechuudha. Kanaaf namoonni kamiyyuu meeshaalee qaama miidhamtoonni itti fayyadaman tokkoffaa isuma qulqulleessuudha. Lammaffaa hundaa ol immoo qulqullina ofii eeguudha. Sadaffaa qaama deeggarsa kennuuf hubannoo laachuufidha. Meeshaalee akkasii qabachuu osoo hin taane namoota san fi akkaataa itti deeggaruu akkamitti si deeggaruu jedhanii gaafachuudha. Akkamitti si deeggaruu dandeenya bifa kamiin jedhanii namoonni sun akka beekan gochuu fi qaamni deeggaramus immoo nama saniif hubannoo yoo laateef kan deeggaruullee gaafachuu qaba. Akkamitti bifa kamiin si mijata jedhee deeggaruudhuma qofa osoo hin taane beekee deeggaruu qaba jechuudha. Hunda dura dhugaatti dubbachuudhaaf sagantaaleen miidiyaa OBN akkasiin darban duraan yeroodhuma taatee ture. Amma garuu sagantaa dhaabbataa akkasii sagantaa hirkoo jedhamu. Hirkoo jechuun hiikkoonsa guddaa daa'ilema addaa hin qabu garuu. Hirkoo jechuun oliif hirkoo taanaadha, wal deeggarraadha, waliin ceenaadha. Kanaaf miidiyaaleen biroos sagantaa akkasii kana bifaan qindeessanii bifa dhaabbataa ta'ee fi atoomina qabuun qindoomina qabuun waa'ee qaama miidhamtoota irratti yoo dalagan
rakon kami dalam tota tabu gudamiti jadi yada karena segentang kumbari dada akan wanita fuf. Egan kami dalam tota orang tota obin kopi nirko kenyal rakanama kopi wana.